Alhamdulillah, warri laaqana kana har'a asitti afeere haa galatoomu jenna. Nuti wanni qaceellotti namni beekuu qabu, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaa uumee haala fi amalaa fi diinillee amantillee gabroottan ofii jidduutti adda qoodetu. Namoonni karaa ambiyootaa qabate ni carraawe, warra carraa argate ta'e. Har'a qofaami, gaafa Nabi Nuuh irraa kaasee ilaa Nabii keenya Muhammad ga'u sallallahu alaihi wasallam, kallattii itti Rabbiin na gabbaraa jee, kallattii itti Rabbiin ambiyaa uf biraa ergee karaa kanaan na gabbaraa je'e warri qabate, ilaa guyyaa har'a nuti jirru mana kana wajji teenyutti, tuutti tuni tuuta Rabbiin karaa isii qunname jechuudha. Tuutti immoo karaa ambiyaa dhabde, karaa ambiyaa irraa agabde, eega guyyaa sanirraa kaase oggu takka muka, oggu takka dhagaa, oggu takka qarree, oggu takka beeyladaa, oggu takka hatta jaldeessa fi qalameen kabajaa jaldeessi biyya Hindii keessa qabu, kabajaa loon qabu, namni nuun qabu beeku biyya birootti. Ibaadaa loon sun gabbarame nuti Rabbi ni nuun gabbarree beeku. Warri Rabbi dhabe, warri karaa ambiyoota irraa maqe, jiruun salleen baddee, aakhiraan salleen badde, awwaalchi salleen bade. Nama 200,000tu yoo xiqaate bahara tokko ka Hindirra gubama. Daaran bakka sani bu'u si sodaachisa. 200,000 oltu amatatti achi ibidda gubamatu. Akka nama daabboo affeelutti qoraan achi guuramee sami dhaabbata. Bishaan bira bishaan suni innaa daaraa sanii fokkate bishaan sun. Janaazaa nama keetii akkasii tolchitee dibaarra guurtee ibiddatti qabsiifta. Waanuma fokkattuu tanaatu namatti bareedee, waan sammuun namaan fuune tun amantii taatee, tuutti hedduun karaa kanarratti karaa ambiyaa dhabuudhaan karaa sanirra laffaate. Yoo waa Rabbii gabroomu, ruuhiin tuni waa gabbaruu irratti uumamte. Ruuhummaan nama hundaatu waan akkasii isii keessa jira. Yoo karaa haqaa dhabdes karaa baaxilaatiin gabbarti duuba. Akkasii beeka, taa'uu hin dandeessu. Yoo karaa haqaa Rabbii sii qunname, maasha Allah. Yoo san dhabdillee karaa jallinaa tokko tolfatti malee harka qullaan teessu duuba. Rabbii keenya galanni haa ga'u. Rabbiin isa gabbaruu nu qunname, abboota keenya islaameysee, akaakuu abaabuu teenya islaamummaa qoodee fi biyya silaa namni itti islaamummaan dhiibbaa turte san, biyya namni itti kafarsiifamaa ture kan islaamawillee, biyya san keessatti amantii Rabbii tiisee, abboota keenya abaabuu teenya islaameysee guyyaa har'aa geenye. Doktor Profeesar Laaphisoo si ergee ture gara laalteemi. Naannoo Hadiyyaa, amma naannoo karaa biyya Dabuub kana, karaa Guraagee kana, Silxee fi uummanni kun naannuma tokko qubata. Hadiyyaa, Kambaataa, namni kun tuuta islaamummaa keessa bara dheeraati. Abaabuun kiyya asitti islaamummaan itti dhuftee islaamawee je. Abbaa kiyya immoo dirqiidhanii kafarsiisanii je. Nuti maxxee mitii je jaarsi bara. Islaamummaan biyya tanatti islaamummaa samii buutee dhuftee miti, dur warri kun islaamawee je. Namni seenaa kana ala qabdan natti fidaa je, inni islaamallee mi beeku. Abaabuun kiyya islaama ture je. Dirqiin kafarsiisan je. Biyya san keessatti Rabbiin diin tiksee, waan kana jalaa nu baasee, har'a akkanaan jiraatuun ni'imaa Rabbii, ni'imaa akkatti lakkaa'amu hin qabne ta'u. Nuti miseensa diin kanaati amma. Amma inni qajeeloo amma isinii himu deemu kana du. Miseensa amantii tanaati. Oromoon akka carraa ta'ee adda qoodamte. Tuni waan namni irra wal moromuu mitu. Waan zigaalanillee mi beeke kun. Oromoon tuutti akka kiristaana taate, harki guddaan dachaa 70% ga'u islaama ta'e. Harka 15 beeku wanni hafe, waaqeffataa fi kiristaanni walitti harka tooruma harka 15ti. Akka jiru Oromoo islaamummaa qeebalte. Nuti carraa ta'ee islaamummaa, qoonni keenya islaamummaa ta'e. Qooda kun fuunee jirra. Qooda kana qabannee, akka diinitti qabannee hoggaa deemnu, islaamummaa tana jalatti oollummaan keenya tiifamee. Hawaasummaan tiiffamee, maatummaan tiiffamtee, sabummalleen as jala tiiffamte. Zamana rakkoo san hunda keessatti eessa jalatti sabummaa fi wanni hundi dhokattee baate yoo jedhan, qaama kam jala dhokatte yoo jedhan, qaama kamtu wareegame yoo jedhanii wal dorgommii wayii jiraate, kana seenaaf dhiifna du. Diin qabatuun hawaasni keenya ni milkaawe malee waan kasaaree hin qabu. Akkasi beekaatu. Ni milkooyne malee nuti waan kasaarree hin qabu. Alhamdulillah. Diin waa hunda of jala qabu, ha sabummaan keessa jiru, ha eenyummaa ofii keessa jiru, hawaasummaan keessa jiru arganne. Hidhaadhaa mitu. Diin hidha ukkaamsaadhaa mi hidhaa mi. Diin kanaaf wayita miseensa taanu, isin amma miseensummaa san ba'attanii faca'uu jirtan. Biyya sanirraa, biyya jirtanirraa gara biyyoota baqaa. Amma kuni bakka boqannaadha kun. Tun bakka boqannaati malee bakka qubsumaatii miti. Kana boqqanaami. Qubsuma fuula dura barbaaduu deemtan. Bakka itti qubatuu deemu namuu mataa isaa keessaa qaba. Waan an ji'uu barbaadu, miseensi amantii tanaa, abbaan diin kanaa, ka diin kana abboota amma nu dura taa'u kanarraa dhaalu isin kanatu. Kanuma beekaa qajeelu. Diin kun isin malee nama qabu hin qabu. Nama itti amanu kana qaba. Ka Sheekh Abdurrahiimii fi Sheekh Ismaa'ilii fi Sheekh Abdullaahii fi Sheekh Ayyuubii fi Sheekh Anwaarii fi akkanaa mi ka sheekatii mi, amantiin ka sheekatii mi beeka jallutti. Amantiin sheekaa qofaa mi. Waliin qabna malee sheeka waliin amantiin sheeka qofa laalchiftu, hunda keenya laalchiftu. Abbootii amantaa jedhan. Gaheen nuti qabnu maaliidha? Amma hanganuma. Gaheen Sheekh Anwaarii fi gaheen mucaa kanaa maali? Garaagara ta'uun ni mala kun. Gaheen tun walii ol ta'uunis ni mala, gama gama ta'uunis ni mala. Hammana malee garaagarummaan amantii gandattis dhiifnee biraa deemuun hin danda'amu. Ajala ganda dhiifnee deemuun hin danda'amu. Ajalas fuunee dhufne. Amantis fuunee dhufne. Adabas fuunee dhufne. Akhlaaqas fuunee dhufne. Naamusas fuunee dhufne. Wanni ganda dhiisuu ta'u hin jiru. Ulfinni keenya diin keenya keessa jira. Tana qajeellotti jala muraa beekaatu. Diin kanarraa bahuudhaan, kashlabbaa'uudhaan numa salphanna malee milkiin agarru. Meela jarrabii mee ati achi ilaali, nama amantii tana faalleessee, dhiira ta'us dubartii ta'us, waan biroo kallattii ofii tolfatee kallattii sanirratti deemaa ture, umriin isaa gama dullumaa yoggaa dhufte nama bishaan obaasu dhabe namni sun. Nama bishaan obaasu dhabe. Maaltu bade? Kallattiin bade. Jalqabuma ati irra deemtetu bade. Abadan Rabbiin uumaa si tolchee ati jalqaba kee balleessite, kaatimaa teetillee sin tolchu duuba. Akkasi beekan. Abadan. Aljazaa'u min jinsil amal, waan dalaydeen adabamta duuba. Jalqabni nama toluun hujilleen haa ta'u, adeemsalleen haa ta'u, naggaduma gaafa eegalte yoo jabloon eegalte sii dhumattee beeka. Yoo siwaaka fi loozan eegalte irra wayyadu. Amma sii gala bara tartiiba qaba beek, xiqqolleen halaal qabdii beek. Xiqqoo woman xiqqoon amma eegallu tun halaal fi haraam qabdii beek. Baaba jabloo keessa dhufnaan ati sii dhumattee beek. Loozaa fi siwaaka gurguruutu irra wayya namni tokko jabloo taa'ee waan akkanaatiin deddeemu irra tokko. Amma sii galee maali amma wanni kun xiqqoon tun amma halaali eessa si geessiti? Guddoo halaalitti si geessiti. Kanaaf uf hin irraanfatina. Nuti biyya Keeniyaa qubanne malee ummata Keeniyaa illee miti doo. Kanuma kanaaf ganaa Kanaada illee qubatuu deemna malee dirquma kanuma baazaboorri keessa nu jiru. Ijoolleen naa himee beekan, dargaggeessi akka keessanii kun. Sheekh, baazaboora Ameerikaa amma an kiishaa qaba. Ani immoo qalbiin tiyya waa Ameerika takkanaan hin jenne jedhu. Sitti hin maxxanuu beek. Ilmoo ati hortu ganaa achi hortu qofaatu ani biyyi tiyya tana si dhibdi siin jedha malee ati ganduma jirtaa beek, qalbuma lamaan deemtaa beek. Guyyaa tokko silaa bizinasa wayii biyyi teenya godhe halkan lama asin bulu jaatu. Akkasii beek. Odoo wahuma xiqqoo takka godhuu danda'e halkan lama asin buluu jaatu. Gaafa dura Ameerikaan baanaan tanumaa je'an Ameerikaa dhaqee amata 17 18 dura ta'uu danda'a, amma waan dhaame'an namni biyya teenya tanarratti hojjetee buluu danda'u akka hin deemne. Namni immoo humaa harkaa dhabee bakka seenu dhabe akka Rabbi isa godhe Rabbi isa haa gargaaru. Namni immoo asirra waa hojjetu jiruu xiqqoo harkaa qabu irra cichee akka guddisu. Waan xiqqoo qabu xiqqoo qabate san. Yoommoo harka qullaa taate ree an taa'ii du'i namaan hin jiru kanuma kanaame egaa na rakkisa taa'ii du'i beelaan jechuun na dhiba. Namni rakkoo akkasii qabu gara rabbi isa baasee haa deemu. Namni immoo asirra waa hojjetuu danda'u akka hin deemne dhaame. Kuni haqiiquma lafa jirtuutu kana. Kan waan nam tokkollee irra wal moromu isin am nama amma haarawatti yaa'u jiru kana malee namni seestama keessa seene tokkollee nu jecha kiyya kana moromu amma. Leannahu maali waan argeef jechuudha. Isaan kun immoo achirraa nu oolchuu deemaa waan shakkaniif kana namni irraa fuudhee anillee kana haasa'umaaf hin jee malee amma nama kanaaf fuudhallee liyyaa qabu beekaa waa gowwaa fi barbaamaa kiyya. Amma sii galee. Ammoo waan itti deeman takka alaa bayyina liyahlika man halaka an bayyina wa yahyaa man hayya an bayyina. Waa takka samiin dahaban roobdu samiin roobuma roobdi jiruun tee huurkaa mataa keetiiti. Biyya abbaa feete jiraan. Biyya faranjii dhaynaan jilbaa fi afaaniin lafarra deemtee doolaara fidda. Akkasi katabe. Akkasi amani. Hurkaa birallee dabree ilkeen lafa ciniintee fidda. Akkasi beeki kana. Wanni deemtuuf boqannaa fi himi. Qunca'uuf deemta. Lafee tee cabsitee biyya sanirra jiraachuuf deemta. Gabaabaan isaa kana. Baacira Amaaranya. Ammas eegalee. Kanaafuu wanni an dhaamuu fedhu amantiin akka isin jalaa hin hafne. Bakkuma deemtan hundatti adabni akka isin jalaa hin hafne. Naamusni isin jalaa akka hin hafne. Ani nama tokko miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Ani miseensa diini haadha abbaa kiyya warra diini abaabuun kiyya warra amantiiti. Ani faallaa isaanii faallaa amantii warri keenya itti amanee an amanee faallaa san tahee mul'atuun bareedaadhaa miti. Milkiin teenya kana keessa milkii teenya qofaa miti milkiin duniyaa guutuudhaa karaa kanarra jirti. Maaliif karaa kanarra jirti ni beektaa? Waan amantiin tun teenya taate qofaaf miti. Amantiin tun soba si dhoorkiti. Amaanaa jabeessuu si ajajji. Galmeen tee saafii ta'uu si ajajji. Diraaga waan sammuu namaa jirjiirurraa si dhoorkiti. Waan adaba namaa balleessurraa si dhoorkiti. Darajaa duratti nama tokko tasgabbaawaa amantii qabu, ka naamusa qabu, ka keeziin isaa qulqulliidha. Yakka tokko hin qabne akka taatu nama barbaaddi amantiin duuba. Amma nama akkanaa duniyaan hin feetu, faranjiin hin feetu kana. Halkanii guyyaa kana barbaaddi. Ni dhabdi malee. Wanni barbaadamaa jiru naman hanne, kan kijibne, kan sobne, kan nama walitti hin dirre, kan nama hin miine, dhiiga namaa hin dhangalaafne, amaanaa hin balleessine, ka oollaa jabeessu, ka fira jabeessu, ka biyya fi jaala kabaju. Wanni namni barbaadu nama kanaa ol hin jiru. Islaamummaan dura nama kana tolchiti. Nama kana tolchiti. Jiruu namaa tolchiti akhiraa dura. Duniyaa namaa bareeda. Kee galmee bareedduu irratti duniyaa irratti hoggaa jiraatte galmee bareedduu saniin fuula rabbii seentee jennata seentatu. Galmeen duniyaa irra si bannaan keeziin si bannaan bakka hin qabdu beeki biyya itti deemturraa. Keeziin tee yakkaan bannaan dooseen tee bannaan ati oduma teessu hawaasarraa ala taataa beeki oduma akka uffattee deemtu. Bakka tokko seentee dalaguu hin dandeessu mana tokko kireeffachuu hin dandeessu. Si badee jechuu baddee jechuu ati. Feetu dhalataas ta'i feetu baqataas ta'i. Galmeen namaa qulqullii ta'uun duniyaa irratti jiruu namaa tolchiti. Bakka dhufte hundatti fudhatamaa taata. Bakka dhufte hundatti qeebalama. Bakka hojii dhayxetti qeebalama. Hawaasa keessa qeebalama. Rabbi biratti illee qeebalamaa tayan. Adaba jabeessaa, naamusa jabeessaa, akkuma Rabbiin ittiin islaamummarra nu uume waan Rabbi irraa nu dheerkarraa dhoorkamna hariiroon teenya ta nu jidduu jirtu hariiroo obboleeyyummaa, islaamummaa, diin hariiroo sani. Hariiroon dhiiraa fi dubra jidduu jirtu sarara Rabbiin kaaye. Amma sii galee bakka kana qajeellotti jabeessite. Namni gad naqatee jecha namni gad hin naqannu nuti. Namni mudhii hiikkatee jecha mudhiin hiikkan nuti. Namni ori'ee jecha illeen orii nuti. Garam oriinaa maaliif oriinaa ummata beeku duuba. Akkasii beek. Garam fiinaa maaliif fiinaa. Dura kana kan nuti xinaatii goonu. Maaliif fiina nutiin kun? Garam fiina immoo? Waan jiru. Namoota umritti akaakuu abaabuunsaa diin hin argin haa abaabiyyeenis egaa biyya faranjii yeroo itti jara sanni waan komattullee hin qabdu beeka yeroo garii akkumatti itti komattulleen si dhibaa beeka. Tuutti sun abaabiyyeen intala tanaa akkoomi akka kolleen akkanuma dhalattee kumtaa kaatee taa'aa turte ijoollee dura. Akkoonis hoggaa dhumsanuma dalayde. Haatinis hoggaa dhumsanuma dalayde. Maal waan haarawan godhe jara sunii beeka amma maaliin balleessa siin jaa beeka namni amma maal akka inni yoo jette amma minaa taffaawu jechuu gartee bara dubbii ajaa'ibaati bara maaliin balleessa an jechuu hayaata akka beeka nama ati ammoo akka akkanan ta'in beeyta ati immoo ati akka akki kun sirriin ta'in beeyta amma gabbuutee nama dubbiin hin galiniif sadii wajjin odoo galcheef illee wayyaa bar bira gabbuutee akka inni jiraatu jiraata kana rakkoo ni beeka. Tuuti tun wal beeytetiimi galuuf dhabeeti hin beeyne'u dhageenye'u. Namoonni gurguddaan duniyaarraa gama amantii dhufu. Wallistoonni shamarranii hedduun isin amma isin arguu dandeessan bara isinii waa himuu jechuun bar intalti haadhaan akka itti dayan si barsiisuu jette haadha ofiiti. Akkas nama godhaa beekisee garii. Amma namoota dachii hunda beeku kanatti yoo beekaa laaluu baatan malee. Aalama kanarraa shamarran wallisaa ture ka gama islaamummaa dhufe hogga dura dhufe hijaaba uffatee dhufe. Suuraa gaafa sanii fi har'a waliin laalte suuraan hijaabaa sun bareedumina isiin bareeddu irraa ajaa'ibde. Namittiin sun insaan nama biroo tokko taatee as baate. Nama biroo taatee bara. Nama biroo. Dhiirtinis akkasuma. Tuula ammoo waan si ajaa'ibsiisu nama dadarree miika islaamawu. Nama jajjabaa beekamaatu gama islaamummaa dhufe. Seera sirna namtichi sunuu fokkina isaa argee keessaa bayu namni aqlii qabu. Nuti immoo haarawatti akka waan sirni sun gaarii fakkaannee seenuun namni akka nuti amma reefu itti nyaannu san arguuf ni hawwaa beeka. Namni biyya biroo tokko dhalate akka nuti amma teenyee itti nyaannu san wallaahi torbaan tokko Naayiroobii taa'ee waan san qoratuu fedhatu. Bareedaadha, aadaa bareedaadha, akkaataa bareedaadha. Inni takkaan agarre akkana. Amma sii galee wanni islaamummarraa nu ajaa'ibu maatummaadha jaantu. Wal qabataa ta'uu kana jaantu. Maatiin wal qabataa ta'uu namni guddaan fi ilmollee wal qabataa fira firummaa walii beekee wal qabatee wajji deemuun ajaa'iba itti ta'e. Ijoollee hedduun shamarraan barnootaaf biyya Su'uudiirraa biyya wanni dhufan biyya dhihaa tana dhufan shamarran aqiidaa qabu shamarran kaayoo qabu nama hedduu shamarran wajji baratan gama islaamummaa fidanii beeku. Waan birooti waazii biroomi. Wajji jireenyuma barattoonni kun ofii wajji jiraatu. Yeroo garii fuudhanii gama biyya ofii fidan. Jireenyuma namni wajji jiraatu kana ilaalanii islaamaa wantu. Jaalalammas ijoolleen tun jara wajji deemtu kana jaalattu. Kabajaa isiin kabajju laalanii islaamaa wantu. Nuti adaraa waan isinii dhaamu Muhammad wayii tokkootu biyya wanni itti qara'aa ture biyya Ingiliz. Biyya Masri irraa deeme. Abbaan isaanii kadhate taa yaa ilma kiyya jedhe. Yaa baabaa niin qara'a nan na duran dhaabbatin jedhe. Yaa ilma kiyya rabbi sodaadhoo taa'i jedhe. Dhoorguu hin dandeenye. Deeme hoggaa deeme gaa xiqqoo bubbulee saahiba takka argateetu. Akkasii beek beek kophaa jiraatuun dubbii ulfaataa beek. Gowwallee ta'uun gaarii mi beek. Ijoolleen amma Ameerikatti warri koolleejjii qaru warri yuunivarsiitii qara'an hoggaa boqannaa namni manaa barnoota irraa gabba'u kana tuutti harka wal namuu wal qaba namni asuma keessa wal qaba kanuma kanaame akkuma wal qabuun wal qabatee Barzaafi fi mooraa mana barnootaa kana keessa adda facaa duuba hanga boqonnaa kana. Keenya kun akkana hafe duuba. Beeki dhiibbaa jiruuti beeki. Maal taate ati guyyuu ni ilaalan ni ilaalan ni ilaalan guyyuu oggo ilaalan bichisa maal taate saahiban qabdu jedhanii. Amma duuba haqa nam jara sanii haqa ta'ullee ni malaa beeki. Akkamiin namni tokko kophaa deemaan namni tokko waa ofitti hin maxxansineen sololi'aa ta'uu qaba sololi'aan lama lamaan deemaa beeka. Masii galee sololi'aan tokko hin deemu bar kophaa lama lamaan deema. Maa sololi'aa ta'uu dhabdeen kun gaafii beeki isheen amma namittiin jarri sun cubbuuf hin jenne beeka. Cubbuuf hin jenne isaa namtichi kun faallaa ta'ee argame amma. Maali namni kanaa duniyaarra numa jira namni kophuufii deemu. Kanoo kanaa be haa dubri bira hin jirre. Akkasii beeki dhiirti yoo jiraattes hin dalayduu beeki. Yoo amma zamana amma gaa hiikaan hammaatte kana yoo ta'e malee. Maali nuun jedhanii lubbuu as nu keessaa fidan. Nuti lakkee shari'aan teenya nuun hayyamtu jedhaniin. Laakiin shari'aan tun daangaadha. Hogga namni akkana jedhe okkee ofirraa matuma qabatan shari'aa akkanaa jiraatu illee baasaa beek. Ganaa deebi'een gaafatu namni sun. Beeki dhiibbaa jiraa beek. Dhiibbaa hawaasummaatu jira. Sheekh waan ati bar kitaaba irraa himtu kan nuti liif laallee naan jee mucaan duuba. Kallattumaan akka laalla jee waan amma ati himtu kana nuti bar kallattiin laallaa jee mubaashir. Akkas naan jee sheekh, wanni ani qaraayise waan hamtuu beek. Waan kana yaa sheekha kee bannuti kana mubaashiruma laallaa jee kallattuma. Akkasii beek. Namni tuutatti deemuu deemu ogga laalu wanni si bira jiru rakishaa miti. Kanuma wanni beekuu qabdu kana si himu. Wanni akkaatan ati itti deemaa jirtu kun rakishaa miti. Akkaataa qaaliidha. Akkaataa jarri sun hawwuuf. Akka kee kana ta'uuf amata meeqa isaan feessa beektaati? Yoo xiqqaate ama 20 feessa akka kan kee kana ta'uudhaaf. Waan kana dura akkuma itti attayyaata ati teessu taa'uudhaaf baatii 6 feessa. Leenjiin kun. Waan bareedaa kana namni waan ufii laaftuu see ta namaa kajeellutti ka'e achitti fashala dura. Achi fashala. Waan bareedaa qabna. Waan nama hin fokkifne qabna. Tuuttii biroo namni sirratti balaaleffatu illeen hin jiru. Tabliigiin biyya takka dhayxee dirree xayyaara salaatte. Salaata hogga salaatte namni dhufeetuma duuban hidhate. Dubri qumxaatis hundi itti hidhate. Imaamni assalaamu alaikum hogga jee aalamni aalam aakhar. Ka salaatu jiru. Ka salaatu jiru. Maal? Namtichuma kana deeggaruuf nuti waan inni godhu kana. Akkasii beek. Waan namtichi godhu kana deeggaruuf support. Support. Ee miskiina amma sii galee support godhu beerri hundi Allahu akkuma inni jiru wajji ja'an imaamni wayita salaammate saffiin nama rifachiisa miilli. Amma sii galee. Hawaasa akkanatti deemaa jirra. Hawaasa waan ati qabdu sii gargaaru. Amma beek rabbumaan nu rarraasee beek. Rabbummaa aqlii faayidaa nu dhoorkee beek. Namni waan ofii gadhiisu gatillee hin qabu beek. Gatii hin qabu aslumaa abbaa fedhe biratti akka keetitti yoo deemte gatii qabda. Akka keetii yoo deemte gatii qabda irra amanamtallee. Muhammad sun intala fuudhe Muhammad Reeboo sun. Ha Masrii sun. Saahibaa wajji ka'e. Deemee deemee gaa dubbiin karaa isaan deeman isaanii fi rabbii wal beekaa. Wal fuunaa jechuun dhufte ammatu. Amma gama amma kun haa ta'ullee garaa keessa wahumaa jira. Ani gaa yoo islaamoyte malee sin fuudhuu je'e gaa shari'a jee bara amma gaa dirqama yoo as dhufe amma. Amma gaa maali islaamawuun dura laalu malee hin islaamawuu jette maali islaamummaan baruu qabaa waan islaamummaan tun taate. Marhabaa jee kitaabas itti fidee baatii lamaa sadii dhiifama wanni yeroo kenneef duba. Dubbiftee fixxee hayyee je'een gaaf kaan dhufee. Karaa bareedaa na barsiifte dhuga karaan kun gaariidha. Ani immoo niin islaamawa. Islaamawullee sin heerumuu jette duuba. Maali maal rakkoo maaltu fide? Islaama kitaaba irratti arge saniin heeruma malee sin heerumu jette. Dhabee beekna Muhammad. Muhammad Masrii dhabee hanganumatti. Hin danda'u amansiisuu biyyoota rabbi. Hin danda'u. Ani islaamawuu ni fedha ammoo sin heerumu. Islaaman kitaaba irratti argisa hin heeruma. Inni ree akka rakkataa ta'e duruu gartee beeka. Seera cabsee isii wajjin amna meeqa deemaa ture duruu fashalaa ta'uu isaa garte duuba. Namni waan itti amanu cabse maal amantee ganaa bultii wajji ijaarta. Waan itti amanu cabse khalaas ati sin heerumu. Islaaman kitaaba irratti argisa hin heerumaa jettee Muhammad achi fashalee beeka. Achi dhabe intala. Yeroo garii akkana taanaa beeka. Yeroo garii namni akkana taya. Waa jala olii gad fifiiguun. Kanaafuu qax ja'a kararra dhaabbadha. Naamusaan deema. Duniyaa tanarraa maaltu bareedaan dardara adaba qabu. Duniyaa tanarraa maaltu bareedaan dubra adaba qabu. Waan fedhe dardara rabbi abba dura wanni bareedu. Duniyaa tana jaarsa jallatirra wanni fokkotu duniyaa gubbaan jiru. Akkas kadhannaa. Kanaafuu insha Allah rabbi tawfiiqa isinii haa kennu. Aamin aamin aamin. Doosee fagaatte illee rabbi isinii haa dhiheessu. Naamusaa fi adaba kanaa warra tiiyfamee darajaa maatillee hogga ga'e, darajaa ilmaanillee hogga ga'e, warra kana hunda wajji milkaa'u rabbi haa taasisu. Warra har'a mana isaaniitti wali qabamne kana rabbi barakaa isaanii haa taasisu. Aamin. Waan golom'ate hunda rabbi haa diriirsuuf. Keezii jallattee fi waan golom'ate hunda rabbi karatti haa deebisuufi. Diiniin rabbi isaan haa tiisu. Diinagdee illee rabbi haa tiisu. Iimaana rabbi irratti haa tiisu. Maatii rabbi irratti haa tiisu. Maatii kheyrii qabdu rabbi walitti haa fidu. Nama kheyrii qabu ka kheyriiraan nama jaaru ka kheyriiraan nama jiraachisu rabbi walitti haa fidu. Jiruu bareedduu rizqii bareedduu rabbiin bakka fedhetti namaa kenna. Asumatti illee rabbi nama fedheef rizqii rabbi haa kennuuf. Rizqii rabbi nuu haa kennu. Magaalaan dilli keessa yaanee galle tun namumaa itti dalagu jira. Egaa nuti waan nurratti haraamiimi. Duniyaan deemaatu jirti bar sheekaan asittis numaa baqatamee duniyaan waa baqataami bar. Dachii rabbii deemaatuma jirti bar. Tanallee Rabbi rizqii bareedduu warra asii hojjetullee rizqii bareedduu Rabbi haa kennuuf. Imala bakka teemtu imala nagayaan galte Rabbi haa godhu. Diiniin isin haa jaaru. Diiniin isin haa qubsiisu. Maatii mana kanaa tana Rabbi haa tolchuuf. Jiruu isaanillee Rabbi haa tolchuuf. Karaa irra deemanillee Rabbi tawfiiqa haa kennuuf. Waa hunda Rabbi haa laaffisuuf. Bu'ii cehii malee Rabbi haa tolchuuf. Odoo bu'ii cehanii kee meeqa keessa bayanii Rabbitti illee hin dallanne Rabbi haa fixuuf. Haajaa hunda Rabbi haa tolchuuf. Warra naa dargaggeessa Naayiroobii jirtan hunda dargaggeessa diiniin jir gabbate Rabbi isin haa godhu. Ka diiniin jiraate Rabbi isin haa godhu. Ka diiniif jiraate isin haa godhu. Subhaana rabbika rabbil izzati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namni waa dabalu yoo jiraate gaanii. Warri Itoophiyaa kun waan jaayyoo qabaatan kalima kalima. Dhigaa? Haa ta'u. Haa ta'u. Galatoomaa cufadhaa isin.